guyyaa boruu kana akka argitee nama mushurraa yookaan abbaa qabeenyaa yookaan baalabbaan ilmatti fuudhutti isa taqabbaluuf deemnaa. Takkara lamarra roolfame. Hoggulama mana hidhaatti dararame. Kana kadarra mana hidhaatti hoggulamaanu jirma kana. Isaan dubbiin tun harkaa fagaatte arguu dadhabe jechuun akkam akkasiin jirtuuf garam gara isiin deemtu. Dubbima ofii uume tanattu isa harkaa dheeratee arguu dadhabe. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu daawwattoota fi hordoftoota Asaantii Hud. Akkam jirtan nagaa abdan akka nagaa abdan abdii qabna kan biyya alaa kan biyya keessa kan fagoo kan dhiyoo arra waan addaa isin qabannee isin dhiyaanne wanni addaa maal jechuun kan isin dholamu waan gammachiisaa oduu calaqqisaa arraan tana gurra isin buusuuf hatattamaan dafnee asitti argamne waan ta'eef. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam jirtu hordoftootaa fi daawwattoonni Asaantii Hud nagaa qabdanii fayyaa keessanii isiniin jecha dhufnee jirra akkuma obboleessi keenya jedhe dhufneetiin jirra anis ka osoo waan takkattuun seenin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akkam jirtan nagaa jirtu daawwattoota fi kabajamtoota Asaantii Hud bakka jirtanitti nageenyi keen isin haadha qabu jecha har'aan tana maaliin deebitan jechuun keessan hin oolu ka gammachuutu nu deebisa fuulumarraayyuu barnoom nama beeka kanaaf wanti argitee nu gammannee sunis maal yoo ka jettan taate saahiba keenya qaalii kan akka malee jaalladhu hiriyyaa isaa kan lubbuu waliif kennan mana hidhaa keessatti irraa ol hafe jechuudha. Kanaaf ka guyyaa boruu kana akka argitee nama mushurraa yookaan abbaa qabeenyaa yookaan baalabbaan ilmatti fuudhutti isa taqabbaluuf deemnaa kanatu argitee gammachuun gara keessan nu fidee isiniin jechuu barbaadan. Galatooma horaa bulaa umrii naa tura naa jiraadha naa dagaaga firaa horaa akkasumatti as deebinee jirra maaliin deebitan kan jettan taatan arra obboleessa keenya Sayyid hedduu takka dararame mana hidhaa keessatti harka diinaatiin qabamee harka diinaatiin hidhame diinumaatu diinatti hidhe malee oromootu gara diinaachi kan jechuu hin dandeenyu maaliif gocha inni godhe kanaatu kan gochise waan biraati miti kan waan ta'eef isaas osoo hin dadhabin osoo hin efatin osoo hin dheebotin osoo hin beelawin arraa aduu irraan tanaatiin geenye rabbii wajjin namni rabbii wajji jiru namni itti jiru rabbii wajjin jira ajaan oromoon kan waan ta'eef rabbii nu waliin jira mucaan san waan nama haqaa ta'eef waan haqa namatti hin seeniniif namni nama itti seene takkara lamarra roolfame hoggulama mana hidhaatti dararame kana kadarra mana hidhaatti hoggulamaanu jaruma kana jara lamaan shabalee waroo tubii fi warqisho jarri lamaan kun waan irraa qaban dhimma isarraa qaban kana hin beekne naan galle walii gidee inni gabbeega waan kaasiif isaan kana jidduu jiru maal jennee Sayyiduma irraa qorannee isuma kana irraa barre jenneeti yaanna inshallah rabbi wajjin ammoon akka shabalee orootu seene kophee dhiisee kaalsii uffatee shaarra deemutti akka lama kophee qabutti gidee aduun gubde booda ayallaa kopheen qabu jeef gallaalee kophee dhaba ifar keechuqi maaliif gammachuu baalli suuqatee ijoollee oli dhee oromoo takkan dhageenye jeeti seele abdii hawwiitu haa galatamu deemee bakka isaan jiranitti dhaqee telefoona irraa fuudhe achirraan kara maatii isaaniitti himuu danda'e maatiin isaanii takkara jettee achirraa jala deemuu eegalte inni achirraa eegalee kafaltii guyyaa sanarraa eegalee kafaluu eegalee kafaltii guyyaa sanarraa eegalee jara kana naatti jabeessa wanni keessan wanni jimaa keessanii wanni nyaata keessanii ala gubbaadhaa jee ganamu wanni guyyaa inni dalagaa olee ganama ummata mootummaa saniif dhaqa inni immoo as garagalcheeti faallaa kana deemaa jira jara saniifiin qonqoo geessaa jira jara saniifiin afata fuudhee geesseeti jara saniifiin baxxaaniyaa fuudhee geesse arraas ta'e boruu sirra duullaboo hoocha keetti sirra nu duulchise akkamii afooshaa jettee nu haasofte kana waan ta'eef achirraa as deebitee Sayyidni dhibameetti dawaa fuudhee fiichi geessee arrammoo wayyaawaa jira meetti qollee yaaddooti donqooroo quduraa maal namni donqooroo akkanaa nanu jaalle akkuma abdii hawwiitu bijee gama duubaatiin akkana namni duraan deemaati hudduu boodaan deemte maal fakkeesse arra aareetiin shamisa garagalchadhee uffadhee akka haasaa isaa na fakkaata akka haasaa isaa na fakkaata dubbiinsa jaakettiin uffannaan kun maal irraa isla jechuun maaliif akkana uffatte moggaan kun shabalee orooti
Achi garagalee taa'e jechuudha. Jechuun akkasii yaada jechuudha. Akkasii yaade. Kana itti agarsiisuu fi kanaaf fadha jechuudha. Kuni isaa jechuun. Kunis. Shabalee Oroo kunis jechuudha. Isa. Bifa kee kana baran qaba. Akka itti hogguu manaa baatu itti baatuu fi akka itti yaaddu jechuudha. Kanaafuu haya hiite jala deemne ganama duraan sin sobne kijibatti itti nimne. As deemneeti sin jenne aboo Shabalee Orootu maaf ijoollee kana hiita Oromoo balloon hin geettu. Osoo Oromoon hin geetin fuutee harka diinaan neete. Akkaantoo akka malee taa'u jala deemnee caccabnee itti daaroon inni baasne sin jenne. Abubakar baasne si agarsiisne. Arrallee Sa'iid baasne si agarsiisne. Yenneeti waadaa gallee fi jira. Waadaa siifillee galle. Akka jalan deemne akka dubbii keenya keessaa baanu hin jette. Akka dubbii keenya keessaa baanu. Ijoollee keenya tortorsuuf dubbii keessaa baana. Hin qaanfattu. Inumaatu barmaa itti nuyi ta'a warqishoo. Nuti ijoolleen nu afran kana nam tokko nu iddoo seenuu danda'u. Akka feene wal goonaa, feene wal ciccirraa, feene wal qaqqallaa. Isin qaqqalteeti maal isin nyaachome? Isin qabbattee? Ammasi waan jettee. Isin abdii hawwiitu. Ati faan akka jaakeeta maal si geessoo? Maal si geessoo? Egaa akka jaakeeta maarree laa hin ta'u akkasini. Nuti yoo isin jidduu baanne akkamitti ijoollee akkam godhu deemtan? Xabbastanii nyaachuu deemtanii? Abubakar bee alhamdulillah. Amma Maamad wanni garaa dhukkubu jiru maal beektaa? Wanni garaa dhukkubu jiruuf Abubakar deemee mallee haddatu jira. Maaliif haddadda Abubakar? Akka achirraa gabbaasan siira deemee waraqaa katabee ammallee dirree jirtu maarraa gibeettuun qaamattu ba? Jara kana bar nuti ifaa irra kafalee gabbaasu jira. Siin hin darabne, siin hin geenye, waan isiniin ja'anii isin namaan jettan. Waan namni namaan jiru silaa abbaan isin jee beeledadha. Jechuun waan yaadachiifte beektaa asirratti sunis maal yoo jette namni kun jechuun badhee taa'ee haasa'a beektaa. Uumamatti jechuun wantummaan inni dogoggoruuf wanti dogoggora qofa haasa'uuf namni waan takka waan badhee namaan galle takka itti siqee ilaala. Jechuun achitti walaaltee waan sayyoo arguu dadhabdetti achi dhiyaattee ilaalta. Isaan dubbiin tun harkaa fagaatte arguu dadhabe jechuun akkam akkasiin jirtuuf garam gara isiin deemtu. Dubbima ofii uume tanattu isa harkaa dheeratee arguu dadhabe. Isarraa jijjiiramaa hirtaa na fakkaateem. Jijjiirame. Akkana wayya. Inni kuni na haddadaa jiraa jedhee beektaa gabbaa'ee na haddadaa jiraa waan naa waqqa'ee achii ba'e san hin beeku jedhe. Akka nutti baane san namachi dhiyaateetiin jedhe beekaa. Akkan itti ba'e beekaa tura. Jechuun bar namni akka itti ba'e sitti himu Shabalee Oroo garuu amma sitti himna amma booda kalaas waan xumurannee jirru sitti himna. Obboleessa kiyya waan feete yoo goote ana jinna deebisuu hin dandeettu bilisaan bayan jechuun waan ati olii gallaa'itu kanaa miti. Sima bohaarsuuf qalbii ta'e bohaarsuuf sharikaa akkasinarraa ta'e jedhe malee sharikaan dhufte bilisaan na baafte isaan afaan wal beekanii waa hedduun waluu beekanii musha afaan qofaami. Sayyidii ati irra qadiyaanii ta'e tanallee bilisaan baafna bur akka ati taatu hin beeku malee mush yookiin damaanaaf inni damaanaan isa baasu bilisaan baasuu dandeenya. Ati akka aqli teetii yaaddutti lubbuun naa waqaanii baanitti beektaa yoo osoo olii gaffiitu karatti hin gufattee duutelleen jaran na ajjeesechuu deemte yoo fe'amtee duutes. Ammas immoo waan kana karoorfattee irralleen olii ganna maariif feeta shaaran nutuu ka deemte nu iyyuu deemte akka karoora keetiitti. Jadi na deebi'ee jettee nama jedhu karoorri teessani malee wanta biraa wanta itti nama gootu hin jiru. Nuti har'as borus sinnaan nessun hin sodaatin obboleessi kiyya bilisaan bahee jiraadhu. Sayyidis yoo gabbee wanta akkasii godhu. Wama keenna keessaa bahe dhimma keenna keessaa bahe uftee jiraadhu jireenya namaa keessaa bahe jireenya nama kamiituu keessaa bahe ilmoo namaa ta'e jiraadhu lukkuu taatee lukkuu yamanii taatee yeroo feeten iyyin har'alleen tanuma sin jedhaan. Lukkuun biyya kennallee sa'aatiyyutu qabdi lukkuu yamaniitti ta sa'aatiyyutu hin qabne isii taatee saama feeten iyyin uftee jiraadhu nama ta'e jiraadhu jireenyuma nama kam keessaayyuu bahe antanuma siidhaama barbaadaa. Maal haasasina beektaa waan tokko jira nama kana yoo argite yeroo baay'ee jechuun odda gaafa dura waan kana keesseeneti karaa kanarra hin jirtu karaa kana sirraa'ee jedha ture dura beektaa nama deeggara ture Muhammadii kana nama gaarii se'ee jechuudha. Namni kun ijoolleen ture akkamitti rortee ijoollee har'a mana hidhaa jirtu kana Abubakar illee osoo mana hidhaa seenii Sa'iid illee irraa goraa jedhaa jira. Booda immoo
nama kana keessaa hafaa jenneen eegati ta'e Muhammadoon kun dhaabbadhu jennaan anattu gargar. Kanaaf in arge jechuu akka inni bakka baddii isiniif deemaa jiru. Gorsine dadhabne beek. Amma waa tokko jira beek. Nama waan namni jedhee hin dhageenye beektani. Biyya keenyatti nama sakkaaramii ganama gabayaa yoo bahe waan sila argitee gabayaa baasu san maatiidhaa wayiin godhaa jedha. Galgala amala waan qabuuf mana qublamee dhugee yeroo galeette ijoollee kiyya jedhe mana nama biraa dhaqee deebi'a. Eegaan kakkaa'ee isii jedhee beektoo eegaa jedhee booda ofiifa deebi'ee gara mana ofii barbaadaa sana. Kanaaf yaaboo ati bitintiraa ulaa mana keetii turan kutini. Wanti si jechuun waan biraatii miti. Ijoolleen kalee onnaa itallee nagayaan kunis gabbayee jira. Kunillee qophaa'ee karaa jira. Kanaaf wanti argitee siyaachisee ammaan booda isaan jala deemaa jiraattee yeroon qorrillee si dhawu tokko hin jiru. Ifadhu dalagaa keetii bahi waan qabatte argitee waan silaa dalagatte bakka saniin hin gahi. Askaroota illee faxara irraa dhaabi. Amma yookaan bara itti dhufanii kana baratanii naa birallee nuufiti jedhanii yookaan bara manaajaraa hiisisaa jiraadha. Hoggochi dhufu askaraa kan inni faxarsiisu. Kanaaf rakkina keessa seenaa jirtaa yaa saahiba keenyaa silaan argitee nu kana hunda beekaa waan isin jechuufi miti. Amma aanaa kana yoo balleessee na gorfatan karaa badiisa irra argitee Oromoon bal'aannoo gabbaa'e hin galanam. Namni hin beekne yoo itti himan. Akka namni argitee nama bar osoo hulaa haxiran argitee nam tokko bar jalaan argitee muka salaallatee jalaan seename. Osoma bedeeme hulaa ganama ofumaa cufee dhaqee itti bu'u tokko argitee garte mana muraayaa. Osoo gadi hin jedhin itti seenu. Kanaaf waan akkanaa kana yaa'akii dhaabii maal goota argitee hamallee ofitti namallee hamaa gootee ofillee hamaa ofitti bitti. Wanta siin jechuu barbaadu Muhammad keenya hamallee nun godhin gabbaatee argitee ka Abubakar gabbayee natti fokkoraa natti roorrisaa jettee maqaa isaa qabataa jirti. Namni kun gabbayeef argitee guyyaa gabbayeetti saahiba jala deemee waa'ee saahibaa naannessaa jira. Kanaaf ati homa kana keessa jirtu sila maalumaa of dadhabsiifte. Tun takka lammata immoo Sa'id yeroo achi keessaa gadi ba'e argitee hoogganaa naannoo kanaati lubbuu tiyyaa sodaadhaa ijoollee tiyyaa sodaadhaa naa haa farramuu naa haa waqqa'uu ka jettu. Boru argitee osoo akka tasaa achiif deemtu hisaabni uummataa dhaabbatee uummanummaan sun osoo motoraan si dhaye isaan tun ajjeesee jettee himannaa itti banuu heddamu. Kanaaf jecha yaa boo Sa'id illee wanni argitee ati jala deemtee bakka san dhayitee yeroo inni bahu argiteetiin inni si waqqa'u takka hin jiru. Kanaaf hin ta'aabinii gali gara mana aduu keessa qorra keessallee sima alaa mul'ata aduu keessallee sima mul'ata galee yaake Oromoo argitee nama saahiban keetii guutuu nyaattee fitte eenyu si yaalayyu. Haasoonifis harratti fedhanii itti Oromoon beekta. Kan waan ta'eef shabalee yeroo ta'u ammaaf deebinee si gorfanna. Akkuma jettanitti anis Oromoodha. Anis obboleessa keessanii. Finna qabdanii seelee yoon balleessallee maana gorfatinaa jetti si gorfanna. Akka miidiyaa irra lallabnu sumaan nu godhe akka as deebinee si gorfannu sumaan nu godhe jechuudha. Nuti meeshaa ta'eeti rimootaan nu daleesta. Rimootaan olii nu oofta. Kana waan ta'eef akka taate osoo hin taane nuti arraaftee buruustee daawwattootuma kee kana akkan kijibsiineef. Obboleeyyan kee kun gidee gabbaanis ani magantaatti dhaabbadheetiin abooga rabbiyyaa mucaan kun miskiina seelee isaa maqaa isin godhe namaatu kan isin gooyse seelee magantaa an maayicharraa dhaabbadhaa jeetiin magantaa si dhaabbadhaa akkametta siini taati tun sodaatte maaliif ni beektaa dhiirri takka eega haa qoba dhiibdee waan feete balleessiteefu ila hanga itti cilootee ammaatti dhaamtee ammaatti duututti seelee akkasuma fiin dhabaati ati akka dhiyaa akka ganama akka sangaa qofatti boroodeeti amma galgala akka jeedalloo waa hattetti marratta ta'uun qabin hin ta'in akkana falmadhu akkuma gara duraa falmattanii falmadhu mirga kee ammallee yoo isaan si dhiiban taate mirga kee firraa tolmadhu firraa dhoorki jira humnaan ni qabda mootummaan ni qabda mootummaan teeti ta'e isaaniitiin mootummaan teeti falmadhu isin jee Oromoon isin geen waan akkanaa akkami Oromoon geessaa hoo ati nama jabaa nama maallaqa qabu nama humnaas qabu nama harma fedheenu ganama duraa guyyaa dura hojjetan ammaa hoo
harga humnaanii firaan orkee isin agarsiisa amma hoo mootummaan tasgabbeessee isin agarsiisa amma hoo heeraanin tasgabbeessee isin agarsiisa akkuma dhaaditsanitti dhaaduu ta'e fiixa baasti arraas ta'e yeroo san dhaadatte arramoon seelaa gabbaasne waan mufee san fiti dachiin wiilaa mara hottuti ni manaamte malee ati seelee manaama gidee raftus سعيد ما في أبو بكر يصير ترسل الديم لما خاط أو جولة رافقان ورافي جولة رافقان ورافي كذا رفتوس جولة كذا آتي الريبة قبته متى رافقان جول ما تصير درو خنافو جري وان تتقبل هيك كماني سيره تتقبلسوس ندن ديسو سيره جري خرج فتو يبتن ديجرا أكخيتي بتيجي سودات أكخيتي تبتي جري خرج فتو موت ما تاتوس هيران تاتوس سيران تاتوس همنان تاتوس قباني ديم جران أمون أكيسان وان تزنقون إن شاء الله زرا سرا درون أبناتي يسوداتين بقبق إنجين لوفون الباس تنتين ناس إنجي يله لوفون الباس تنتين ناس إنجي تل أرلة سينجا برلة سينجا لنا يله وان أسانتي هودي في يله بلو شو في يله أبدي أويتو براقبد يله سنيس أورما بلو تنتهمت نوا يو هيرا مليس الدين خا يله خرام مليس الدين سلاد يرا ركز قروباته نتيران تنا والله ما أنت كذين قول ما قاعد تلسن قاس يله بيدنا خير ولين جرا هيران أي وانسان كم مثلاً إسن اللي مثلاً إسن اللي نبتني نتير دروتشينو كيس تبا أو ربالي كم بدون نتير دروتشينو كيس ويالي بوته أو ستين فكاتي نتير منامي خنا نتير ترى إفقباسي وفتي نادي أديرو لا ستين ديرنو هردوتوت ديفهم نقودا مالف gocheenni hojjechaa jiru kanaatu haasoo inni gabbee miidiyaa sosochoonaatu akka kana haasoo inni godhete yaaboo dhiifamu nu godha ijarra nu hambisa nu folcha seelee akka isaan laalina akka keenyaas hin laalina isin haruma akkuma inni jeesanitti abbaa haqaatu kuffisa yaani kanaafu abbaan haqa qabu haqaan ni baha abbaan shira qabus shirrisaa itti hafa أمون أديبي أكا داوتودا بردوتوتا أكا إثنين صمنا أكا جرخاناتو به أكا نقول إثنين جنة مخينا يلف خاية أكا وانا كنا إساني أكا نقول إجي أديبي إثنين صمنا أمانين إثنين بر خاية دا تنا كباتنا تان جتون نوتي إسوا قدو ركايو سنكمنو نما إسامتي كان إسان ألالي نما أورومو تيمتي نما برالي نما ميدوف كايوتين نامتي ماليفو nam tokko akkanuma ol ka'ee nama miidhu garuu inni mana keenya seenee mana keessaa nu bahuu dide waan ta'eef nurraa gabbee irratti wal dura dhaabbanne malee ol kaaneen tuyne egaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya viidiyoo isin dheeressinee jirra hanga dhuma argitee viidiyoo kennaan wajjin turuun galatoomaa isiniin jenna kanaaf ka argitee bakka jirtanitti horaa bulaa isiniin jenna assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh